Xaaliyaaniin Itoophiyaa weeraruu ni beektaa baasan dura seenaa dhageessee beektaa. Dhageenyi dhagaan ture nan dubbisaa ture. Okay. Gaafa Xaaliyaaniin Itoophiyaa weerartee san uummanni Itoophiyaadhaan lolee ofirraa deebiseemi. Uummanni Itoophiyaa gaafa lolee ofirraa deebisuu san ni tolchamuu ni balleesse. Ofirraa deebisuu moo? Biyya ofiidhaa kan weeraramte san ofirraa deebisuu san ni tolchamuu ni balleessan. Akka kootti birmadummaa biyyaatii fi kolonii jalaa bahuudhaaf ni tolchan jedha. Okay. Ati amma ni tolchan jettamu akkan keetitti hin balleessan jedha. Ni tolchan jedha. Okay, khalas. Na deebistee jirta. Tole ni tolchan. Kiristaanummaa keessatti nama maddii kan kee kabitaa sidhee kan mirgaadha jala qabii kan mirga si rukute ammoo kan bitaadha jala qabii jedha mataafni keessan. Akkamitti lola akkamitti deeggarte? Ati kiristaana akkamitti lola deeggarte? Okay, lolli inni akkas jedhu inni macaafni qulqulluun jedhu obboleessi kee kaballaa maqaa godheessuma si kabalu kana harkuma foonii kanaan si kabaluutu hin ta'ini. Fakkeenyaaf isin yoo namiitanii waan ta'e tokko irratti walitti bu'uun yoo namiitanii isin yookiin hangafa koos ta'a quxisuu koos ta'aati. Wanna saraa dhiifamaa isinii qabaachuu dhiiseera darbee. Tole Xaaliyaanii maal lammii warri Itoophiyaadhaan loluun isaanii tolchanii jettee Itoophiyaan warroon Itoophiyaadha Xaaliyaan illeen kiristaana warri Itoophiyaalleen gaafsa lolaatiin ture Minilik jala hiriiranii lolaa turanii ati loluu san ofirra deebisuu san warra Xaaliyaan ofirra deebisuu san maaliif deeggarte duuba akka amantii kiristaanaati kunoo akka isin jechaa jirtanitti amantiin keenya jaalala lallabaa lolan deeggaru jettan. Tole lolan deeggaru jenne haa jennu. Nama maddii kan kee bitaa si rukute bitaa jala mirga jala qabi kan mirga si rukute bitaa jala qabii jedhanii akkamitti lola deeggarte maaliif gaafsan kiristaanonni Itoophiyaadhaan maaliif gaafa Xaaliyaaniin dhuftee biyya san weerartummaa callisuu dhabdan maaliif loltan erga lolli amantiin keessan hin ayyamne akkamitti amantii keessaniin faallaa dalagdan moo wani sun dogongora jettaan. Okay, dhiifama wajjin paasterii yookaan qeesii yookiin raajii akkasumas amanaa gaafa san hirmaate kee nama tokko na dubbachuu dandeessu? Maal Miniliki mataa keessan Miniliki mataa kiristaanatiin isaa maal amanaa jirta isaa gaafsan peenteen hin jirtu peenteen jechuun peenteen hin jirtu biyya keessa peenteen zamana Haile Sillaaseeti kan babal'attee peenteen jechuun peenteen hin jirtu. Yeroo san jiru kaatolikii fi ortodoksii hunduu hirmaatee jira musliimni illee hirmaatee jira. Maal mataa Minilik mataa kiristaanaati hoogganaa kiristaanaati kiristaanummaa masqala guddaa qabatee deemaa ture masqala guddaa baadhatanii Goorgisiin dhufee lole jedhanii kiristaanonni kun Goorgisiin dhufee guyyaa sanii kinfiidhaan ummata ciraa olee jedhan kinfiidhaan ciraa olee jedhan gaafsan akka ortodoksiin himanitti. Amantaa Minilik hordofu ifa manaa godhaa malee isaas ani hordofu Minilikumti dhugaa dubbachuudhaaf inni kan hordofaa ture. Warra tiniti isaanii normaalii maqaadhaaf sobanii wantoota malee warra samiirraa taabonni bu'a jedhanii maal jedhanidha. Amantaan sun ani akka kootti amantaa dhageessitti waliin galu. Isaanis immoo miti kan waa'ee macaafaa kana sasna gaafattan kana. Okay, ata amma sa'aatii kana osoo tole sanaadhiif maamma tole isaanii amma garuu lollichanii deeggaraa jedhe. Ayya gaafadhaa kiristaana mitiidhaa lafa dhaabsaatti bira darbaa. Ayya gaafadhaa lafa dhaabsisaame. Minilik moo? No, ustaad isiniin hin jedhu. Karaa irra jira wallahi karaa jira saniif dhiise. Hin gaafadha sila. Zahmaa keessa hin argu jirtaniimi. Rakkoon qabu jifadhaadhuma gaafadhaa akkuma ammaatti gaafadhaa. Maa gabiraatti darbuuf turtani gaafadhaatis ammaatti darba. Okay, dabala. Isinin fagaatiin ni yeroo garii irraa na baasa waan ta'eef. Dabala aywa Minilik kiristaana moo kiristaana miti walii galatti jarri sun warri Minilikifaati. Minilik kiristaanas ta'uu dhiyeessuus danda'a seenaa Minilik raawwadhee dhiyeessuu danda'a miti kaa yookaan kiristaana jedhi yookaan kiristaana warra mataa afaan buluu jedhi yookaan miti jedhi ta'uu danda'a miti. Kan amantaa qabu namadha miti. Minilik amantaa nama miti bineensadha. Waa'ee Minilikii waa'ee bineensaa waa'ee jaldeessaa na gaafadhaa dhiifama. Atau warra ortodoksii warri isa jala hiriiranii gaafa lolaa turanoo. Isaan illee akkuma isaati. Warri ideoloojii Minilik warra ortodoksii Minilik hordofu
Miniliki wanda addallaadhaan garuu an amantaa kiristaana kiristoositti amanee fi macaafa qulqulluu duuka buutuu kiristoosidha malee normaalii. Xaaliyaani ati gochi gaafsaniidhaati xaaliyaanii lolanii deebisuun sirriidha kan jette isa kamire warra kamidha kan deebisisa minilikfaatu deebise gochi isaanii sirriidha jette kiristaati ni tolchan mali balleessanii jennaan ni tolchanii jette deebitee ammoo lakkii amma ammoo bulguudha jaldeessaa jechuu jiru duratti amma daqiiqaa muraasaan dura warra xaaliyaan ofirra deebisuun sirrii moo sirrii miti jennaan sirriidha jette tolchanii jette eenyu dharee kan bira ka xaaliyaan deebisi minilikiin fa'aadha gaafsan hogganaan jiru minilik warroonni biraalleen dhugaadhaan mootiin jiru gaafsanii isuma kuwwan illee jalatti makame isuma jalatti seenanii tumaan namni lolee gaafsa ofirra deebise eenyuun tolchan jette ati duuba. Fakkeenyaaf darbiiwwan asumarratti himuu isaas wanti anaaf naan galle macaafni kan inni jedhu yeroo gara naansi kabalan gara sitti qabu yookiin bitaa si kabalanii mirgaatti qabi mirga si kabalan bitaatti qabi dhagaafin keessan. Isa kana maaf hin jalleessini gaafa xaaliyaan dhufte loluu sirriidha maa jette amantii kan kee maaf hallessite amma wannan si gaafatee beekte dabala siin ibsame waa si ibsa. Gaafa nuti gaa ustaafaraan duratti wagguu isin deebisaa ture kiristaanota guutuudhaaf akkamitti namni islaamummaa keessatti nama sitti roorresee lolamaani jennaan lakki sirrii miti amantiin keenya jaalala lallabsaa lakki amantiin keenya wal dhungadhaa jedha amantiin keenya maddi wal jala qabaa jedha malee lolli hin jiru jette tole amma immoo wagguu ani xaaliyaan dhuftee Itoophiyaadhaa yeroo weerartu ofirraa deebisuun sirrii miti wagguu sirrii jette lolaan deebite malee xaaliyaaniin bare wal dhungachuudhaan deebine lolaan ofirraa deebisa xaaliyaanii tole lola ni deeggartan garuu asiin ammoo lakki amantiin keenya akkasiidhaa miti jette waan wal diigaadha jechuu isin agarsiisuudhaan waliigalatti waan isin hubachiisuu barbaade warra as jala jirtan kiristaanota guutuudhaan islaamummaa keessatti akkuma zuratti ustaaz Farhaan isin jedhe san islaamummaa keessa lolli ayyaamamu warra ahlul harbi jedhanii warra lolaa jedhamee kiristaana kaafira keessaa jechuu walumaa galatti warra lolaa jedhamee warra lolaatiin lola warra lola namatti himan warra qeera nama buqqisu warra qe'ee namaarra nama kaasu warra akkasiitiin lolli godhama malee nama nagaa wajjin lolamaa miti. Isa kana ammoo osoo amantii dubbachuu baate uumamni namaatu hin deeggaraa jechuudha. Uumamnummaan namaa keessi namaadhaan ni deeggara. Siigaltee kanaafuu islaamummaan morminaa isin jechuu barbaadeeti. Islaamummaan lolee hoomaamu jettanii waan akkasii dubbachuuf hin deeminaa jechuu barbaadeeti. Kanuma isin hubachiisuu barbaade. Isin hubachiisuu barbaadeeti. Fidde waaqayyoon keessi ajjeesuu isaarraas jahannama hor nama gashuutu caalaa jechuudha. Dhaggeeffadhu kaa elaa waaqayyoon keenya jahannama nama gashuun keenya. Innaa eenyutu galcha? Eenyu galcha? Hojii keetu jahannama si galcha. Hojii kee jahannama gaasi gashu situ lukaan dhaqee galama waaqayyoo si galcha. Waan tokko waaqayyo hojii makeetachitti si geessa. Istira gaanaa kenni hojii keetiin deemtee lukaan deemtee situ galaka jedhu. Namni waan facaasee hamada macaafsiin kenna. Firdii sitti kenna moo kennu waaqayyo guyyaadhuma? Firdii hojii keetu firdii sitti kenna bro. Dhaggeeffadhu. Aadaa hojii kee firdii sitti kenna garaa biddaa sanatti kan darbatu moo eenyu? Hojii keeta biddichumatti si darbata. Hojii ragaa kenni dafi wangeela kee. Dhaggeeffadhu kaa. Ragaa kenni dhaggeeffadhu. Warri waaqayyoon hin beekne ragaa malee naasa'u liiba ragaa tokko naa kenni ragaa malee naasa'u. Ragaa malee si darbata ka jedhu fidi. Namni waan facaasee hamaa waan facaasee hamaa kan biraadha hojii keetu achi keessa geesse si galcha ka jedhu kan agarsiisi. Okay. Mul'ata keessaan sii kenna. Iddoo barbaadde baasi. Yaa mul'ata 12:9 ta'e natti fakkaata. Ayyee baasi. Dura cheekiin godhadha. Ayyee. Gabaabumatti garuu waan ati sila mul'ata keessa deebii 18 irratti kaaste immoo isa deettuuf taabboo yaa kana naa kenni isa biraa naa zoota kana baasi. Itti dhufa kana tun baasuun sii kenna. Isa kana naa baasi gidduma taasisuun barbaadu waan biraa. Ragaa kana naa baasi dura. Cira kunoo galata isaa.
Akkam nagaa keeti? Nagaa kooti galata gooftaa. Nagaa. Jira jiran. Maal jirta ree sa'aatii kan turte dhufaar taa'ee fi ishee jiraatte. Neetwoorkii inni jalaa bahee ture. Bro maal hin baane. Ayyee ayyee. Roomii lama jaarraa inni dubbise. Ayyee dubbisi. Roomii. Itti amantanii garuu sagalicha. Dubbisi itti amanuu dhiisuu waan biraadha. Macaafa huluutti nama nuyi kan roomeetti miti. Yaa. Marrajaan na masrajaan የሚባል ነገር አለ ወንድሜ. Yaa aane waaqayyo nama hundumaaf elaa keedu waaqayyo nama hundumaaf jedha. Adda addaan akkuma hojii isaatti gatiin kennaa fedha. Kanaafuu akka hojii isaatti kan kennuuf eenyu? Maarre kana jechuun maal jechuudha? Hojii isaatu akka hojii isaatti kan kennu eenyudha? hojii isaa irratti hundaa'ee kenna miti reestaa. Kanaafuu hojii isaa irratti hundaa'ee kan kennu eenyu garuu? Hojicha kennaaf jechuudha mala bu'aa hojiin sun kennuti elaa biroo kennaaf hojii hojicha kennaaf naan jetta waaqayyo akka hojii isaa irratti kennaaf jecha Oromoo si ibsana dhaggeeffadhu maal akka ta'e dhaggeeffadhu maal naaf afaan Oromoo dubbiste bara ishi qoy maalati yoo nama dhaggeeffatu waaqayyo akka hojii isaaniif kennaa jechaa jira kan kennu waggaa tokko haasa'u na dhaggeeffadhu kaasii fi maashib maal hii kan barbaadan hii tokko naan hiikin waan mocaafni jedhu qofa natti akka hojii isaatti isaaniif kenna kan jedhu kan kennu eenyu Liban cirraa'ii isaanii barbaadu fidee dhufe Liban ammas niitoorkii qobbee jedhe sila waaqayyoon kennuu fi hojiidhuma isaatu kennaafi naan jedhe amma moo waaqayyotu kennaafedha wangeela sagaleen koo jira moo hin jiru ustaaz amma jirta dhufteetta akkasiin jedhe akkasiin jedhe dhaggeeffadhu kan kennu eenyudha jedhe waan wangeelarra jiru qofa natti na dhag ishi siifani maa hundee dubbii jibbitaati qoy hundeen jibbinaani kunosa wangeelli jedhu irraatiin sochoosine qoy kaa siifani ma siifimaan jira odoo namni waan wangeelarra jiru qofa naa dubbisi maara wangeelarra waan jiru sitti maara bar ayyo wangeelarra kan jiru eenyutu kennaafi jedhe dhaggeeffadhu akka maali waaqayyotu gatii kennachaa jiru bar callisee akka hojii isaatteedha bar kan kennu eenyu siin jedhan akka hojii isaatti riizaaltiin waaqayyo kennu hojii irratti hundaa'a jechuudha bro kana beeki rakkoo maal qaba haa ta'u riizaaltii irratti hundaa'u garuu kan kennu eenyudha kan kennu eenyu kan kennu qofa barbaada hojii sana la kana jechuun waaqayyo hojii irratti hundaa'ee firdii kenna jechuun hojicha firdii namaa kenna jechuudha kanaafuu waaqayyo hojii irratti hundaa'ee firdii kenna miti kana jechuun dhaggeeffadhu kaa kana jechuun kanaan kennina naaf kanaan ani hin barbaadu ani murtii sana ani kan hin barbaadu waaqayyo hojii namaa irratti hundaa'ee firdiin kenna miti firdicha kan kennisiisu hojichadha jechuudha dhaggeeffadhu abbaa firdii ani eenyu kennisiisin hin jenne firdii kan kennu eenyudha siin jedhan eenyu kennisiisan jennu kan kennu eenyu firdii kan kennu eenyudha firdii hojii irratti hundaa'ee kennaa jira bar ofiin kennaan hojii irratti hundaa'ee kennu maalan lafarratti hundaa'een siin jedheere hojii irratti hundaa'ee kan firdii kennu hojii isa akka hojii isaatti ikko akka hojii isaatti rakkoon qabu kan kennu eenyu hundeen firdii yookiin immoo gara firdii kan geessu hojii abbaadha jechuudha obboleessa koo kan abuudiin koo iyyuu beeka akka hojii namaatti namni akka waa argatu an sana sin gaafanne an kan si gaafadhe akka hojii keetti firdii kan kennu eenyudha waaqayyotu kenna garuu hojii keetti waaqayyo bakka garuu naan jedhin garuu mi waaqayyo hojii keetti hundaa'eeti haa ta'u hojii irratti hundaa'u kanaaf waaqayyo hojii irratti hundaa'e firdii kenne firdii inni kennu maali firdii inni kennu maali maal jechuudha kam jechuun waaqayyo hojii namaa irratti hundaa'e firdii inni kennu maali hojii keeti kan sii kennu malee ku dhaggeeffadhu kaa please waaqayyo kenna jettee hojii kennaan jetta era wangeelan jijjiirina kana dabar yaa alal kitaabi lima taktumuna alhaqqa bil baatil jedha maaliif kijiba dhugaadhaan haguugduu jedha utuu dhugaan asirra jirutti kijiba maal dubbattasa waaqayyo kenna tu hojii kenna jetta qoishi na dhaggeeffadhu kaa ishi kanas hin jechaa dhaggeeffadhu ela waaqayyo gatii hojii keessanaa kenna malee ila waan hojii keedhaan eewli ustaas please nama maalo please waa rabbii keen sodaatu isuman ani si mormine situ yeroo fitaara ana kan sin jedhe hojii kee irratti hundaa'ee gatii hojii kee waaqayyo si kennaa jechaadha akkuma mana firdiitti hattus sagaagaltus
gaafa mootiin asitti maali abbaan firdii si kennu hojii keerratti hundaa'ee si kenname waaqayyo hojii keerratti hundaa'ee firdii si kennaa jetteeme lakki la dhaggeeffadhu please na dhaggeeffadhu lakki haa hojii irratti hundaa'ee kennu waaqayyo maaliti please nama dhaggeeffachuu ni deessu ustaazati maal si dhaggeeffataa jira namni akka kuusi dhaggeeffatu hin jiru maal kanan dubbadha dhaggeeffadhu hojii kee wanna hojjettuuf gatii kanatti fudhattu dhumarra gatii waan hojjettu sana walitti qabachaa turte isuma ati walitti qabatte sii kenna malee waaqayyo sii galee wanna biraa hojii kee ilaalee ganaa firdii biraa sii kenna waan hojiin kee sun sii kenneti kan gatii isaa hundumaa kan keewwatu namni waaqayyo biraadha so akka ija hojii isaatiitti akka waan hojjete gatii isaa kan dhumarra riiwardii argatu dhumarra gatiin sun immoo waaqayyo geddaruu hin danda'u isuma inni namichi sun hojjetate kennaaf malee. Maalan jedhan anis waan hundi beekan akkana sin denne dhaggeeffadhu kaa kana jechuun naan hin jedhin anaa galee naaniikiin simple example no I don't need any example hin barbaadu naaniikiin naa galeera yoona rakkise naa ita gabtoonya alikoo single waan naa gale maa yeroo natti fitama naa galeera akka hojii keetti waaqayyo hojii keetti si kennaa jette thank you waaqayyoon akkamitti fudhata beektaa akkatti fudhatu akkamitti fudhadhan akka akkamitti waaqayyoon fudhadhu fakkeenyaan godhu waaqayyoof akka bakka waaqayyoon akkamitti fudhata beekta akka gombisaa midhaanii beektamni akkatti fudhadhu bakka akkatti fudhadhu hojiin kee achi dhaqee sii taachi keessatti fudhatta malee gombisaa sana keessa axxeema hojii kee fudhattaati. Hojiinuma keessa hojjette sana dhaqxee fuuta isaasitti sagaagalaa turte achi dhaqxee fuute sagaagalaa. Waan hojii keessuun sii kennu firii adabbi gatii keessuun sii kennu fudhatta dhatte. Issi dhaqxee fudhatta ka jedhu wadaan agarsiisi hin kennaaf jedha malee fudhattan jedhu wangeelloo maaromee irratti hin fudhattedha. Wayni ati bakka gana fagoo waaqayyo kennaaf jechaa jira bar waaqayyo akka hojii isaanitti isaaniif kenna jechaatu jirutti dhaqxee fudhattanaande hin kennaafi jedhee miti kan kennu waaqayyo miti akka hojii isaanitti kan inni kennu maalidhaa siin jedhan. Ustaz bakka waan dafu sammuu kee baneeti baay'ee liban cufini of tuftee asofatu bakati sammuu cufame tokko hin jiru akka hojii keessatti waaqayyo si kennu maal si kenna waaqayyo no ila kam seete ustaz sam of no miti liban waan si gaafa laakin waaqayyo maal si kenna akka hojii keetti fakkeenyaaf siif bakka dhiisi waan biraa irratti somna nama inaasomnu kana natti himtu malee naasoo waan biraan waaqayyo akka hojii maal si kenna siif si maal si kenna akka hojii yoo dhaggeeffatta ta'e siifanima please ishinaa mee ibsi dhaggeeffatara maal si kenna waaqayyo akka hojii keetti na dhaggeeffadhu. Ayyee. Akka hojii isaatti kan irratti hundaa'ee gatiin argatamu hojii irratti akka ta'e waaqayyo dubbatameera macaafa keessa gadi akka hojii isaatti hojiin kee hamaadha taanaan kan itti walitti qabattu waan hamaadha jechuudha. So wanna hamaa sana itti fudhatta jechuudha. Ikkoo maal sii kenna sana irratti hundaa'ee waaqayyo maal isinii kennaa jedhan. Maal ganaa waan sii kennuun qabu hojjetamee lafa irra buleessa kiyya. Ikkoo maaltu hojjetamee lafa jira si fakkeenya. Gara hojiin kee bu'aan hojii kee sun gara si geessu dhatta. Maal si fakkeenya maaltu hojjetamee lafa jira fakkeenya. Si'ooliif jireenya barabaraa jira. Kanaafuu si'oolii sana kan si galchu kan si kennu eenyudha? Hojii kee. Hin jedhu waaqayyo si kennedha. Akka hojii kee jechuun akkas jechuudha brother bakka kanuma kana bira geessi dhaggeeffadhu fudhadhu yoo dhiisii darbi ustaas nagaatti ture bakka baay'ee nama biraa wajjin haasa nama biraa wajjin haasoftuu ati gogaatu haasoftuuti kudha saddeet soba ta'u jalatti isee taap goota akkasitti nama biraa wajjin haasoftu ennaan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama macaafatu gaafa argaa jiru na falmitu gadaa kan biraan haasaa ilaal deekanatu namaniin kan biraa maal namaan haasoftama. Bakka akkas warra damtee jala taa'uudha malee kan biraatti wantu taaltu hin jiru. Kan ammaa waaqayyo hojii isaatti kenna, sagaarii hojjeteef jannata kenna, isa immoo fakkataa hojjeteef jahannama kennaa jedhiti waaqayyo jahannamas jannatas akka galchu natti himteeti san booddee immoo sakaa waliin haasofna. Waaqayyo jannatas jahannamas hin galcha jetteennaan ol si deebisa keessa deebi 18 irratti si faana haasa'uudhaaf qophaa'aadhaan. Waaqayyo hin galcha jedhi kootti ol baheeti. Nan jedha hojjette naa barreessi. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Tuufaa ustaaza wal keessa hin taniittu. Gaafii warra qabdan hin seentu kiristaanota taatan. Ani nagaadha akkam jirtu sin? Nagaa fayyaadha jirtu ustaaza wal kee galtanii hirkani. Nagaa galata waaqayyo kiristaanadhanii eeski gaaffii qabdu jiraate. Lammiin si dursa fakkaata dhiifama dabalamee wannaa kennuuf. Tole. Ayyee lii banadhu eenyu maqaan kee lammi banadhu. Haara koon qabu. Lii banadhu mana jette malee abba cirraasho jettee hoo dubbatti sin galcha deebise. Lammi akkam fayyaa keeti? Nagaa godhanoo. Rakkoon qabu dabalaan haasaa taanaan haasa'uun. Abbaa kooshi.
Sasa wal dubachuu barbaadda maayikii banadhaa keessa turtani. Dabala banadhu maayikii kee. Tole banadhe. Ani Baga nagaan dhuftani. Baga nagaan nu eddani. waan biraatiif miti ani gaafii xiqqishoo wayii gurbaasanii gaafachuu barbaadee ture. Dabalama kana gaafadhamee kiristaanonni akka hubatanii fi dabalamee banadhu meeroo takka gaafii xiqqishoo wayiitti jidduuman buusu barbaadee beekaa akka hubannoo argatanii. Itoophiyaan warri xaaliyaanii dhufee Itoophiyaa akka weeraree ture ni beektaa dabala. Sirriitti. Dabala akka warri xaaliyaaniidha akka Itoophiyaa weeraree ture ni beektaami. Sirriitti hin beeka hin beeka. Silkii sirriitti awwaltu kan ustaas bilookii godhaa qotta. Naarsi danaanu. Yoo bilookii godhaa dhuftan isin kennaanu isin dingata garaagarummaadha jenna. Waan lafarratti gilxii nutti maa jiru waaqayyo akka hojii isaaniif kenna jedhu hojii isaanii minaamni eeman xiqqoo ishii sirriitti qo'adhu kottu wagee ganaata ammallee ganaadha. Abumaas jirtu dabala qo'eessi dhufa abumaas jiraata sitti dabarsa. Abumaas waaqayyoon murteessu jechuun maal jechuudha nama murteessu taanaani hojii keessantu murteessa jechuudha. Hojii namatti murteessu taanaan hojii sanatu waaqayyoodha jechuudha bara. Waaqayyo jechuudhaaf hojiinis. Isin jedham. Ustaaza wal jirtu. Abu Jaali sinisti kaman dubbata shirisa abbaan kutan. Bilookii godhaa kottaa ustaaz. Deebi'anii akkas. Ni fayyaa sarattuu ta'e malee galchuun natti nuusi darbate. Jala taa'ee baratu de. Maama saamni sagalchii dubbatu nama falmu maa wajjin haasoftu. Tokkicha namni itti kolfee rangaa jechuun nama macaafatu arguu diduu itti kolfinaan kana caala faayidaan barbaachisu. Nama seeraan macaafa fudhatu garuu waliin haasofna amma dhumaatti rakkoon hin jiru. Garuu tokkotu dhugaa jiru kana asii amma dhaqee amma nabi Muhammadiif dubbatame san jedhu amma dhugaa fudhatanii wajjin haasa'uu dhaqa. Sangilchii kennee fuudhii daa jira. Itti ufa amma dabala afaan yoo gaaffii qabaate. Tole. Shaadaa qabachuun barbaade jette? Maaliif? Amantiin dhugaan amantii musliimaa waan ta'eef shaadaa qabachuu barbaada. Hubattee jirta amantiin islaamaa dhugaa ta'uusaa? Dhugaadhaan kan gabbaramu Allah malee akka hin taane hubattee? Yesuus Kiristoosiin maal jettaan? Dura garuu waaqa jedheen waaqessaa ture amma ergamaa dandeenye. Amma maal akka ta'etti barte? Ergamaa. Nama malee waaqa miti jedhime? Nama malee waaqa miti. Ayyee tole. Kanaafuu namni si dhiibee si gaffee osoo hin taane ofii akka barbaaddeetu jechuudha. Barbaadeen. Yoo namni si dirqisee jiraate nutti misirraa dhorkina. Hayyee. Tole viidiyoo ba'uu dandeessaa? Hayyee viidiyoo ba'uu dandeessa taanaan nu ba'e. Viidiyoo nu ba'e. Dhufte ustaaz achumaan itti aansitu hin gaafattaniisis. Hayyee. Rabbiin immoo wallaggaa keessaa nama baay'ee nuu kennaa jira inshaallah. Hayyee. Waan hin jedhu waliin jetta tole. Ayyee. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Dhugaan kan gabbaramu Allah malee akka hin jirre ragaanan baya. Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi dhumaa ergamaa dhugaa fi dhumaa ta'uu isaanii
ta'uu isaanii keessa kiyyaan amanee keessa kiyyaan amanii arraba kiyyaan ragaa ba'eera. arraba kiyyaan ragaa ba'eera. Yesuusis Yesuusis ergamaa Rabbii fi ergamaa Rabbii fi gabricha Rabbii malee garbicha Rabbii malee waaqa akka hin taanee fi waaqa akka hin taanee fi ta'uullee akka hin dandeenye ta'uullee akka hin dandeenye keessa kiyyaan hubadhee keessa kiyyaan hubadhee arraba kiyyaan arraba kiyyaan ergamummaa isaaf ragaa bahee jira. ergamummaa isaaf ragaa ba'ee jira. Maashaallah. Baleetti keenya mootitti baga Rabbiin gara Islaamummaatti achasi fide. Islaamummaan amantii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumamaan ilma namaatiif kennudha. Amantii Islaamaa kan keessaa baatetti baga deebite jedhaan. Maaliif jennaan keessatti dhalattee maatiin kee kiristaanummaa si kaasanii cuuphaa si cuuphaniiti as keessaa si baasanii ati immoo erga of barteeti maaleessoot mareef maaleesh. Ati immoo erga of barteeti lakki amantiin kun naaf hin ta'u amantiin naatu amantii Islaamummaati jettee gara amantii Islaamummaatti dhufte takka immoo amantii jalqaba keetti dhalatteetti deebite baga Rabbiin itti si deebise irratti jabaadhu irratti gadhaabadhu erga Rabbi tokkicha bartee hubatteeti salaata salaatuun dirqama inshaallah salaata salaati kan obboleettii Islaamaa tokko irratti dirqama ta'u irrattis dirqama uffannaan barachuun sagaduun wanti hundumtu jechuudha tole Mariam Maaleesh Abdallah please okay. Sorry kanaafuu ijoolleen ajeeqxee tiriifama kanaafuu obboleettii kiyya jabaadhu baradhu yoo bakka barattu hin qabne Khalid faan jiru Ibnuun faan jiru keessaan dubbisi inshallah yoo si deebisa yoo si deebisu baatan nu barreessi ustaadha walii sin jiran kunoo namni si deebisa keessaan nu dubbisi irratti jabaadhu sin jedha tole salaata akka dhiisne salaata dhumarraa qaama kee dhiqattee gara salaataatti seenta ishii akkas inshallah ti galatoomi ustaadha waliin jirtu yoo jiraatan mee duwwaa ka jettu kan immoo haasofsiisaati yoo shaadaa fudhachuu wanni itti qabsiisaani. Isin ayyee tole mootitti Rabbiin baga si gammachiisee jabaadhu Rabbiin si jabeessu siin jedha guddaan bakka waan isaan farhan siin jedha san qabadhu wanni guddaan salaata akkaataa salaatutti barii ijoollee Ibnuu faa dubbisi namootuma asirra jiru nama musliimaadhaa dubbisii keessaan si deebisan inshaallah rakkotaan kee ergite eegasanii bakka barumsaatti seette ni baratta jechuudha. Laakiin ammaaf wanni si dhaamnu hin jarjarini ariifatini barumsa irratti xiyyeeffannaa hin keekaa'e salaata sirri jabeeffadhu Rabbiin si jabeessu. Ustaz Farhaan karaarra jira barsila eegagaleen booda. Rakkoon qabu ishee sana asomsaa rakkoon qaba asomsaati shaadaa qabsiisaa. Zeero sana. Ofii kee nama dubbiste malee namni keessaan si dubbise ati hin deebisiini. Yoo ofii kee nama dubbiste qofa nama ofii barbaaddu qofaan maratadhuti ittiin haasa'e tolee namni osii barreesse hundaafuu deebistee na barsiisin jedhee inni gas barsiisna hodhanii keessaan dhufan. Itti faastaas moo duwwaa ka jettu gaafadhaa shaadaa qabsiisaa. Duwwaa dubbadhu kaa. Yaa Rabbi duwwaa akkamiin jennaan. Duwwaadhuma isa jedhani moo maal? Laa tun duwwaan limiti maqamatu yoo maqaa akkas jedhe malee mucayyoo qalbii qabdu si'a yoo achi ilaalu yoo nu arrabsuu baatte. Duwwaa jirtaa dubbadhu. Akkam jennee yaamna ejoo. Jala gaseena maqaa isin himame. Maqaan jiituudha jechaan ture mani. Okay, jiitu dubbadhu jiitu. Okay, Jiitu jedhan. Okay. Dubbadhu baay'ee baradhute. Ayyee. Akkatti nama waamnu wallaalee irraa bar tokko iyyanii ifaa jettee barreeffatti iyyanii jennee waamnaan ta'ee hin beeknu. Waan baay'eetu jira. Yeroo tokko TikTok kanarratti ijoollee akkasitti. Kunummaa tokkoliidha. Namichi beekaa barreeffatee dhufe. Beekaa barreessee dhufe. Aboo waan itti deebi'ame haasawatti deebi'a.